Sagantaa BBC Afaan Oromoo. Ulfaata ta'uu himan. በጁንታው በኢትዮጵያ ላይ Gareen shororkeessaa juuntaa mo'amee erga xaxatee naannootti galee booda daangaa Affaar seenee daa'immanii fi dubartoota dabalatee hedduun ajjeefamaniiru. Balaa doonitiin godaantonni jaduu fi kasoddumtaan dhabamu. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalo. Dhaggeeffattoonni oduutiin jalqabaanii mootummaan US waraanni bifa haaraan naannolee Afarii fi Tigraay jidduu deemaa jiru akka isa yaaddessu ibse. Mootummaan naannoo Afar waraan bifa haaraa kaa'ee namoonni 100,000 lakkaa'aman qe'eerra buqqa'anii rakkoo keessa jiranii jedha. Mootummaan federaalaa immoo raayyaan ittisa biyyaa tarkaanfii qorannoon geggeeffame deeggaramee akka fudhatuu fi tarkaanfii kaa'e. Hamza Hussein gabaas qaba. Mootummaan naannoo Affaar weerara humnoonni TPLF daangaa ce'uun bifa haaraan raawwataniin namoonni 100,000 lakkaa'aman qe'eerraa buqqa'uuf bu'uuraaleen misoomaa fi manneen amantii haleelamuu hime. Hoogganaan waajjira sodaa balaa naannoo Affaar obbo Muhammad Hussein aanaalee ja'a weerara TPLF jala jiran keessatti namoota qe'eerraa buqqa'anii rakkoo keessa jiran gargaaruuf illee rakkanneerra jiran. ጁንታው በኢትዮጵያ ላይ ቀስሎ የነበረውን አደጋ ከተቀለበሰና ወደ ክልሉ ከተመለሰ በኋላ Gareen shororkeessaa juuntaa mo'amee erga xaxatee naannootti galee booda as deebi'uun qabiyyee kiyya kanaan duraa jechuun daangaa Affaar seenee aanaalee ja'a weeraree jira. Sababa kanaan namoonni 100,000tti lakkaa'aman qe'eerraa buqqa'aniiru. Daa'immanii fi dubartoota dabalatee hedduun ajjeefamaniiru. Aanaalee akka magaalee Aba'aalaa, Barhalee, Kunaabaa fi Irrabtii keessatti namootni 300,000 caalan qe'eerraa buqqa'aniiru. Kanaan dura namoonni 400,000 caalan buqqa'aniiru. Walumaa galatti waraana kanaan namootni 700,000 caalan buqqa'aniiru jechuudha. Dhaabbileen mootummaa fi fayyaa hedduun saamamaniiru, barbadaa'aniiru. Manneen barnootaa, misoomawwan bu'uuraa fi masjiidota meeshaalee waraanaa gurguddoodhaan haleelaniiru. Buqqaatonni bakkaa bakkatti faffaca'anii jiru. Maatiin gargar faca'eera. Bakkeewwan namoonni irraa buqqa'an kunneen to'annoo hidhattoota TPLF jala waan jiraniif gargaarsa gochuuf illee rakkanneerra. Gareen kun daandiiwwan aanaalee kunneen gidduu galaan wal qunnamsiisan waan barbadeesseef namoota rakkataniif qaqqabuun hin danda'amne. ተደራሽ ማድረግ አልተቻለም። Mootummaan naannoo Affaar humnoonni TPLF naannocha bifa haaraan weeraraa jiraachuutti yaaddoo qabu ibsee mootummaan federaalaa callisuu akka hin qabne gaafateera. Dhaabbati biyyoota gamtoomanii naannoo Tigraayiif naannolee biroo wal daangeessan hedduu keessatti waraanni jiraachuu fi haalli waraana kaaba Itoophiyaa tilmaamuuf haala nama rakkisurra jiraachuu ibse. Dhaabbatichatti waajjirri qindeessaa gargaarsa namoomaa Oochaan lixa Tigraay daangaa naannolee Amaaraa fi Tigraay naannoo Affaar Gondor kaabaa Waagimraa fi Walloo kaabaatti waraanna deemaa jiraachuu himeera. Dabalataan naannoo Tigraay kibba lixa magaalaa Shiraaroo, Walqaayit Xagadee akkasumas karaa lixa naannochaan naannawa Humaraatti waraanna deemaa jiraachuu hime jaarmiyaan kun. Mootummaan federaalaa gama isaan tuttuqqaa gareen TPLF taasisaa jiruuf raayyaan ittisa biyyaaf humnootiin nageenyaa naannolee tarkaanfii qorannoo irratti hundaa'e akka fudhachuu danda'u kallattii kaa'eera. Kallattiin kun kakaa'ame wayita ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad qondaaltota mana maree nageenyaa federaalaa fi pirezidaantota naannolee waliin haala nageenya biyyaalessaa irratti mari'atan ture. Waajjirri ministeera dhimma alaa US ammoo kaaba Itoophiyaa daangaa naannoo Affaarii fi Tigraayitti waraanni haaraan deebi'ee galuutti yaaddoo ibseera. Dubbii himaan waajjirichaa Ned Price kamisa darbe gaazexeessitootaaf ibsa kennan keessatti naannoo Affaaritti waraanni akka haaraatti eegaluun akkaan yaachisaadha jedhan. Ned Price manni maree ministeerotaa labsii yeroo ariifachiisaa ji'oota ja'aaf labsamee ture. Ji'a sadaffaa isaa irratti akka ka'u murteessuu isaa mootummaan Ameerikaa faara gaariin simata jedhaniiru. Sagantaan nyaataa addunyaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii gamasaan kaaba Itoophiyaatti beelli hamaan mudachuu akka malu akeekkachiiseera. Naannochi gama nyaataan haala keessa jiru irratti qorannoo adeemsiseen naannoo tokko tokkotti daa'imman ganna 5 gadii keessaa 25% ol hanqina nyaata gahaa keessa jiru. Kun ammoo kan UN ni mudata jedhee ture 15% oli. Waancaan Afrikaa bara kanaa Kameruunitti gaggeeffamaa jiru amma gara xumura deemaa jira. Biyyoonni achitti hafan yookiin gareen hafan 8 qofa. Waancaa kan keessattuu maaltu deemaa jira? Wanti gurguddoon raawwatan maalifaa? Wanti gaddisiisoo ta'an maalfaa? Haasa'uu fi wayilikii Zalaalem Taaddasaa na biraatti argama. Zaloo menu beeksisi waancaa kan keessatti wanti gurguddoon ammaatti argin maalfaa? Tole asilee galatoomii waancaa Afrikaa kan Kaameruun qopheessite kanarratti wantoota gurguddoon hin eegamne mudatanii jiru. San dura garee 8 amma dhaqqaban keessaatii boru Gaambiyaan qopheessituu waancaa Afrikaa kan taate Kaameruun waliin ni taphatti. Kana kan adda godhu Gaambiyaan yeroo jalqabaaf waancaa Afrikaatiif darbite, sanummoo gara saddeetitti makachuu dandeessee jirti jechuudha. Leenjisaan Gaambiyaa Tom Saintfiet jedhamanii, "Abjuu keenya kana asumarratti hin dhaabnu, gara xumuraatti fiduudhaaf ni taphanna" jedhanii jiru. Gaambiyaan sadarkaa kanarra ni geessi jedhee kan eegeen jiru Giiniidhaan 1-0tiin injifatteetti kan isheen gara biyyoota saddeetitti makamuu dandeesse. Gama biraan Burkina Faasoo fi Tuuniziyaan illee boruu ni taphatani. Gareen kun garee Itiyoophiyaan keessa turte keessaa kan akka Burkina Faasoo fi kan Kaameruun jechuudha, gara saddeetitti warra makamuu danda'an keessaati. Taphni Burkina Faasoo fi Tuuniziyaas haalaatiin ni eegama. Gama biraatiin Kaameruun waancisa qopheessaa kan jirtu Komoros waliitiin taphni gaggeessite waan ajaa'ibsiisaa dorgommii kanarratti mudate ture. Kaameruun 2-1tiin taphicha injifattuyyuu malee, leenjisaan Komoros ammallee mo'amuu keenya amanneen fudhannee akka injifannetti ilaalla jedhanii jiru. Komoros uummata miiliyoona 1 gadidha kan isheen qabdu asili, garuu sadarkaa kanarra ga'u jedhame tasuma kan hin eegamnee fi waancaa kanaafis dhaqqabanii kan hin beekne ture. Dhugaa kan keetii Zaloo, malee Komoros kan reegan isaanii Covidiin qabame ture, namni biraa taphatee fi mee kan nu beesis maaltu raawwate? Taphattoota Komoros keessaatii karra eegaa dabalatee taphattoota ciccimoon jedhaman koronaa vaayirasiin qabamanii, leenjisaan isaanii illee qabame, tapha sana irratti hin argamne. Kanarraati kan ka'e taphataa sarara ittisaarra taphatutu karra eegaa ta'ee gara dirreetti seene. Taphni kun akka jalqabeen dursaa taphattoota garee Komoros kan ta'e kaardii diimaan dirree keessaatii ba'e. Wantoonni kun hundi isaan mudate 2-1tiin qofa kan isaan Kaameruun garee cimaa fi akkasumas biyya isheetti kan taphataa jirtuutiin kan isaan dorgoman jechuudha. Taphichi haala kanaatiin kan inni xumuramuu danda'e kun waan ajaa'ibsiisaa dorgommii kanarratti mudatedha. Gama biraatiin Dilbata dhufu immoo akkasumas Senegaalii fi Ikwaatooriyaal Giiniin ni taphatu jechuudha. Waancaa Afrikaa kana yeroo torba injifachuun kan beekamtu Ijipti ammoo Morokoo waliitiin ni taphatti. Ammas tilmaama guddaa argattee jirti, xumuraaf ga'uu dandeessi jedhame. Biyyoonni gurguddoon asiin dur tapha waancaa Afrikaatiin beekaman Aljeeriyaa, Gaana faan tapha kan keessa baafamanii jiranii, mee kan irraa nuuf ibsi. Eeyyee, asilee akkuma jette tapha biyyoonni waancaa kanarratti injifatu jedhamanii eegaman kan akka Naayijeeriyaa, Aljeeriyaa akkasumas Gaanaa, Maalii garee kana keessaati jechuudha, osoo hin eegamin kan bahanidha. Haa ta'u malee biyyoonni gurguddoon dorgommii kana keessa sadarkaa kanatti bahanis jalqaba dorgommicha keessaa kufuu ishee kan barte Itoophiyaa ture. Itoophiyaan immoo waancaa Afrikaa kana qopheessuutiin biyya jalqaba irratti maqaan ishee ka'udha jechuudha. Garuu sadarkaa kanarra geessee hin beektu. Gama biraatiin oduu gaddisiisaan tokko tapha Komoroosii fi Kaameruun taphatan irratti istaadiyeemii Pool Biyyaa jedhamu kan taphicha irratti gaggeeffame irratti namni wal dhiibuutiin lubbuun namoota ja'a yoo xiqqaate darbee ture. Taatee gaddisiisaa achitti mudate keessaa kun kan eeramu. Ulfaadhu, Zalaalam. Dhaggeeffattootni, oduu gaggabaaboo addunyaa jalqabaanii. Tuniiziyaatti dooniin godaantota 70 faatee bisaaniin liqimfamtee namoonni ja'a du'anii 30 dhabamuu himan. Eegdotni qarqara galaan biyyattii lubbuu namoota 34 baraaruu ibsite. Godaantonni kunneen Masrii, Suudaaniif Morokoo irraa ba'uu himan. Poolisoonni Iraan namoota 17 kan viidiyoowwan dharaa nama wareersan yookiin prank hojjetan miidiyaalee hawaasa irraa gadhiisan hidhan. Namoonni kunneen lakkoofsa hordoftoota isaanii guddifachuu fi nama sodaachisanii jedhu poolisiin. Qondaaltonni Iraan intarneetii cimsanii to'achaa jiran. Fonqolcha mootummaa biyyattii hordofee dhaabbati biyyoota Afrikaa lixaa ECOWAS miseensota Burkina Faso addaan kute. Dhaabbati biyyoota 15 of keessa qabu kun eegi pireezidantiin Burkina Faso aangoorraa kaafame waraan biyyattii qeeqaa ture. Asiin dura fonqolcha mootummaa geggeeffameen miseensonni isaanii maaliif Giinii ugurte turte? Godin Wallagga Bahaa aanaalee Limmuu Galiilaa, Gidda Ayyaanaa fi Guttin keessatti rakkoo nageenya mudatee namoonni lubbuu dhabuu fi qabeenyi barbadaa'uu jiraatonni himan. Godinichi keessatti wal waraansi yeroo garaagaraa raawwatuun jiraatonni qe'ee isaanii irra buqqa'uun beela fi hiyyummaan daraaramaa jiranii jedhan. Ji tokkoon dura akkanuma finxaleeyyiin Amaaraa uummata weeraruun qabeen gubanii, kaan saamanii, horii isaanii oofachuu ka himu jiraatan aana Limuu ka soda nageenyatiif maqaan isaa hin dhahamne gaafate, uummanni haala hama keessa jiraachuu hima. Bakka kanatti yeroo baay'ee walitti bu'iinsatu ta'a. Guyyaa gaafa Wiixataa ganama immoo kan uummanni hin jenne waraanni geggeeffame. Waraana sana kan ibsan naannoo warra jedhaman sanadha. Isaan naannoo aanaa Giddaa sana keessa Alii, Andoodee, Tullugaanaa, Bakkoota jedhamu kanarraa wal dhufanii lola bananii, lola baname kanaan lubbuun namaa darbee, qabeenyi barbadaa'ee, uummanni kee qabeenya isaa godaanee rakkachaa jirama. Naannoo kana immoo Waraanni Bilisummaa Oromoo ni socho'a. Bulchiinsi mootummaa, caasaa mootummaa diigameera. Erga ji'a Adoolessaatii diigame. Yeroo baay'ee Waraana Bilisummaa Oromoo fi qaamota Amaaraa hidhatanii socho'an kan immoo walitti bu'iinsi ni ta'a. Kanarraan kan ka'e darbanii dhufanii uummanni Oromoo hundumtuu abaawoodha. Isintu nyaachisa, isintu dhufsiisa kan jedhu uummata dhukaasanii, kan danda'u baqatee jalaa ba'ee, kaan immoo lubbuun darbee, kaan immoo qabeenyi kan oomishni baranaa kan mana galee jirus kan diidaas gubatee manca'ee jedhama. Aanaa kana keessa magaalaa Galiilaa qofarra kan caasaan mootummaa jiru, kaan gandoota hundarraa diigameera. Waraana Bilisummaa Oromoo jedhamu kanatti socho'ee. Kanaaf amma uummanni rakkoon keessa jiru, qaamni mootummaa kan deemateef hin jiru. Adda guyyaa gaafasitti hanga irraatti kan hin jiru, baqatee kaan laga keessa jira. Gara aanaatti yeroo ol baqatu immoo aanaan waraana qallabaa jirtan qabdu, kan nyaachisaa jirtu qabdu waan ta'eef, isin irraa hawaasuu gara keenya hin adeemnis bakka daandii irra dhaabatee uummata gadi deebisaa jira. Uummanni mootummaatti iyyates sagaleen isaa hin dhaga'amne. Waraanni Bilisummaa Oromoo jedhamu kunis uummata kanarraa baasuu hin dandeenye, giddu gidduutti gaaga'ama guddaa fi hawwatamee jira uummanni. Jireenyi uummataa maal fakkaata? Kan nyaatu kan dhugu hin qabu, qabeenya isaa kun gubatee, kun immoo dhiisee baqatee, uffata uffatullee fudhatee hin baane. Guyyaa Waraanni Bilisummaa Oromoo jedhamu kun naannoo kana to'ate kaasee uummanni gaaga'ama guddaa keessa jira. Oomisha qabu gabaatti hin dhiyeeffatu. Dhiyeessii magaalaa irraa argatu waan akka jireenya ittiin jiraatu kan ammoo bitachuufis yeroo inni bitatee dhufu achiis hin saamama. Waraana Bilisummaa wajjin jiraachaa jirtu, isaaniin qallabduu, isaaniif bittuu kan jedhamu kan ka'e hiraarsa guddaa keessa jira uummanni. Sanayyuu utuu danda'ee jirudha gaaga'amni caalu immoo kunoo irra gahamee, asirra gahamee, uggura kanaan jiraachaa osoo jiru amma immoo gaaga'amni kun itti dabalame. Sababa kanarraan kan ka'e oomisha isaallee gabaatti hin dhiyeeffanne. Akkuma sassaabetti midhaan diida keessatti gubatee, midhaan mana keessatti gubatee, sababuma ittisa dhorkaa hin baafattan qabeenya keessa hin jedhamu kan ka'e. Namni garii qe'ee isaanii irraa buqqaanii bakka bira jiranii jechuun. Hunduma guutummaa guutuutti kan buqqa'ee jiru, namni tokkollee keessatti hafee hin jiru. Carraa ittiin qabeenya isaa deebi'ee ilaallatu hin arganne, abdii ittiin deebi'ee gandichatti deebi'ee jiraatu hin qabu, qaamni mootummaas hin jiru waan ta'eef, ammas rakkoo kana caaluuf saaxilama kan jedhu baqatee jira. Jiraatan Gidda Ayyaanaa kan obboleessi abbaa isa ajjeefame namoonni hedduun haal suukaneessa ta'een ajjeefamuu hima. Haalli inni itti ajjeefame akkanaan hima. Bogoota Simaa obboleessa abbaa kooti. Abbaan koo gadda taa'aa jira kun ammayyuu. Bakka mana jireenyaa isaatti bakki kan dhufee ajjeese hidhattoota saba Amaaraati. Naannoo warra jedhamu. Yeroo dhiyoo asitti bakka biraarraa hidhatanii gara Goojjamitti dhiyaata naannoon kun. Kara sana dhufanii isaantu nu harka ajjeese. Rasaasaan dhukaasanii ajjeesan. Obbo Gootayyoo Simaa nama hojjetaa mootummaa ture, lafa qonnaa bal'aa qaba waan ta'eef abbaan isaa qotisatti nama qabeenyaa guddaa qabudha. Haadha isaa mana keessa gubatee naan haadha isaa barbaacha dhaqee naan achi ajjeesan. Malee namichi kuni nama hidhatee nama lolu miti, nama qabeenya namaa saamuu dhaqee miti, dallaa isaa keessatti du'e. Sareeti nyaatee abiddaan guban, namoota hedduudhaan gubate aanaa Limmuu jala, aanaa Limmuu aanaa Giddaa jala. Rakkoon kun yeroo dheeraa ta'eera. Rakkoon kun kanarra jalqabe miti. Namoonni hin du'uu, hin ajjeefamuu, hin buqqa'u, mana isaaniirraa qabeenya isaaniirraa hin du'u. Mootummaan haa hin jedhu, naannoo sanarraa namni gadi ba'ee kana abbaa kanaa jedhee namni nama gaafatu hin jiru. Gaafa dhaqatanii gaafatamu dhattee shaneen isinirraa baastuu shanee gaafadhaa jedha mootummaan. Namni qabeenya aanaa Limmuu aanaa Giddaa kana barbadaa'ee baheera. Namni aanaa amma keessumaatii naannoo Fiiti Bakkoo bakka jedhamu, nuun ammoo namoota achitti dhalatee guddate, barbadaa'ee ka'eera. Waa tokkoyyuu achi hin jiru. Qabeenyaan hin jiru. Qabeenyaan waggaa 70, waggaa 60 barbadaa'ee, namoonni baay'een du'anii, warri kaan immoo abiddaan gubamanii, warri kaan immoo sareen nyaata. Gootayyoo Simaayyuu kunoo hamma kana kan gaafa facaasaa isheen baddee iddoo isheen buute dhabnee har'a barbaannee kunoo makaraa meeqaan nanneefuu laga keessaa argamtee reefuu dhufe. Nagaa uummata eeguu fi mootummaan maal hojjechaa jira gaafachuu fi bulcha godinichaa obbo Alamaayyoof bilbilee achi hin jiru, isanii dubbachuu hin danda'u nuun jedhu. Gam naannoo Oromiyaa irraa itti gaafatama bulchiinsa fi nageenya naannoo Oromiyaa obbo Shaafiif bilbilee nu jala hin kaafne. Dhaggeeffattootteen, sagantaan har'aa ganumaan waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgala kana "Mani malee jaaree hin diigamu" hiikan isa maani? Comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Hamza Hussein, gam teknikaatiin Oscar Bunga, keessaniif dhiyeess an Asli Galgalooti. Ak torbaan dhufuu isaatti akkana nagaa hebbulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bula.